Zikrii tana je'ee guyyaa san keessa namni du'e kallattumaan gartee jannata arkata, jannata seena jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Zikriin tuni jechoota muraasa, akkasuma gartee gabaabduudha, akkasuma gartee isiin tuni sayyidul istighfaar je'amti maqaalee isiitirraa. Sayyidul istighfaar jechuun gooftaa takkaa irra guddoo duree gartee istighfaaraa tan taate. Istighfaara, araarama Rabbii gaafachurraa duree tan taate. Namni gartee jechoota kanaan Rabbii araarama gaafate gartee irra guddaa araarama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gaafatee jira jechuudha. Isiin gartee duree gartee. Hadiisni hadiisa sahiha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jee duba. Sayyidul istighfaari, duree istighfaaraatii jee. Maal jechuun? Allahumma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana abduka wa ana alaa ahdika wa wa'dik mastata'at a'uudhu bika min sharri maa sana'at abuu'u laka binicmatika alayya wa abuu'u bidhanbii faghfir lii fa'innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta. Namni dhikrii tana guyyaa tokko keessatti numa je'e, guyyaa san keessa yoo akka dingataa ajalli itti dhufe, gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kallattumaan jannata isa naqaa je'e. Halkan dhufee namni halkan irraa yeroo takka dhikrii tana numa je'e, gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halkan san keessa yoo ka araara yoo ka fuula Rabbii deemtu taatellee, Rabbiin gartee kallattumaan jannata sii kenna duba. Jechoota kana katabadhu, haffazi, guyyaa fi galgala keessatti gartee kuni inshuraansii keeti. Gartee yoo akkam akka tasaa gartee qabeenya keetuu yoo sinirraa bade jettee bar inshuraansii dhayxee kafaltee, yoo qabeenya akka dingataa waan irraa ta'e numa jettaa bar, lubbuu teetiifuu inshuraansii maan kafalleree? Kuni bar yoo guyyaa tokko keessatti jechootuma kana yeroo takka sanuu ka jettu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa san keessatti ati yoo duutellee sodaa hin qabdu jechuudha. Subhaanallah. Halkan keessatti yeruma takka hogguu takka yoo ka jettu taate, yoo halkan san keessa duutellee si yaachisin. Nabii Rabbiitu nuun jee, hadiisni hadiisa sahiha, kallattumaan namni sun jannata seena duba. Jechoota kana gartee eega akkana ta'uu dhageesse yoo itti yaaddooytee hin haffazin ree, atumaatu ofi jira. Yaa obboleessa kiyya, Rabbi nu hundaafuu haa laaffisu, warra jannataa Rabbi nu haa taasisu, soomana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu, warra waan dhagee fayyadamu nu haa godhu. Namni khayrii takka nama qaceelche akka nama khayrii sana ifiifis hojjeteeti, ifiifis gartee namallee ajrii itti yaame san ajrii argata waan ta'eef, viidiyoo kana obboleen keessaniif share godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.